Gaariidha. Wanti jimaa jechuun gaa bal'inaan hogguu ilaallu waa'ee baala nyaatuti. Waa'ee baala nyaatuti jechuudha. Baala maal? Baala mukaa. Akkasii mire? Baala mukaa nyaatu. Duuba hadiisawwan keessattis bal'inaan maaltu jira? Waa'ee mukawwan garii kan baalli isaa qaamaa muka nyaatamu jechuudha. Yoo muskiratti kara sanitti galchanii kan dhaqqabsiisan taate, Awnul Ma'buud keessatti, Sharhi Abii Daawud kana keessatti, qiyaasummaa alfaariqi jedhe. Waan walitti hin dhiyaanne takka walitti dhiibuu jedhama jechuudha. Walitti dhiibuu jedhama. Hin hayyamu shari'aan Islaamaa waan takka ati haraamessuu hin dandeessu. Ati haraamessuu hin dandeessu. Haaya, ati ammas jechuun halaal godhuus hin dandeessu. Gaariidha. Jarattiin jechuun walaa yuharrimuuna maa harramallahu wa rasuuluhu. Walaa yuhilluuna maa ahlallahu wa rasuuluhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala wanta nuti haraam jenne haraam godhaan jiran. Wanta nuti jechuun halaal jenne halaal godhaan jiran. Bifa sani jechuudha kaafirtoota irratti dubbata. Kuni waan bal'inaan ka'ee haasamuu barbaachisu suurawwan meeqaatam keessatti kan jiru jennee ilaalla. Maal jedhan? Wakana xaamuna yawma idin gaariidha jechuudha, waraqu shajar. Waraqu shajar. Asuma matuma muktasara nawaayii kana riyaada ka jedhan kana keessa jira. Bakka takkatti alhublaa samura. Baala gartee hublaa fi samuraadha. Gabhaani jechuudha baala gartanii shajara. Nyaanni keenya kana ture. Kanaan if gargaaraa turre. Hogguun fi gartanii gadi teessunne nada'u kamaa tada'u shaatu. Udaanummaan keenya baalli qaayidaa hedduu udaan gogossuu jira jedhan, akka gartee bar beeyladaan nyaatu tunuu re'ee fi hoola fi gaalli kunuu jechuudha bara hurbuu agar bifa akkanaatiin maala hoo kaalt ja'a jiran jechuudha. Kanaaf duuba dura muskira jechuun waan muskira ta'e kana bareechinee baruun dirqama nurratti jiru jechuudha. Gama sanii galchuun akka hin dandamne ta'uu si kennina. Inni maal qaba? Rakkoon jiru maali? Ilkee faadha nama xureessa. Aswaaku maxaaratu lilfami wa mardaatu lirrabb. Duraanuu ni jirtii, ni beekama shari'aan Islaamaa. Saniif jecha wanni haraam ta'u sanaaf hin ta'u. Kanaafuu kana malee nama tokkootu kijiba gaafa dura gaafa namni olola oofu takka gaaf tokko gara waraabelle kanaan kara gadii kana nama tokkootu akkanumatti kijiba tokko jimaa qama'ee qama'eeti akkasitti gaa siree koree Faaxuma gaa hajjii kanan deemaa jee jedhan. Asii bararee hogguun Dirree Dhawaa kana qubadhe. Achirraa kaanan Bahar biran qubadha. Achirraa kaanan Su'udii seeneedha. Wanni akkanaa kun. Fedhu wanti akkanaa kun amma namni osuma waan kaan nyaatu ka maraatee shawshaw ji'u bar itti argamti malee wanta kanaan nama maraachaa wanni jedhamu amantaan Islaaminaa hin jiru. Maaliif amantaan Islaaminaa wantoota nama sakraasuu hattaa ta'lamuuna maa taquuluuna. Eeyye, if nama wallaalchisuu fa'a kan ji'u kaasa. Kanaafu huwa alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jami'an. Maa fil ardi jami'an. Eeyyee, umuuma kana keessattis naqaa jirra. Hadiisota lamaan san keessattis seenaa jira. Gama biraatiinis jechuudha maal jedhe? Walaa ya'murakum an tattakhidhul malaa'ikata wan nabiyyiina arbaaban aya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimuun. Aaya duuba Adi ibn Haatim jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam فأسلم فسأل النبي صلى الله عليه وسلم ما كنا جتنا نعبدهم. Maa kunnaa na'buduhum. Rabbiin arbaaba min duunillaahi akkamin nuun ja'a jeen. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam alam yakuunu ahbaaronni kun hin taane yuharrimoon fatuharrimuunahu wa yuhilluun fatuhilluunahu je'een. Qaala na'am. Kun jira dhugaadha. Fahuwa dhaaka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa ba. Kanaafu namni tokko kanumatti ka'ee waan takka amantaan nu dura gartee haraam kan ji'in eeyyee gaari takka gartee ammaan tana karaa tokkotti amantichi ni murteessa. Amantichi heera isaa shanan qabatee deema ja'an warra fiqiitu torba ja'a malee shan qabatee deema. Shan qabatee deema. Bifa kanaan jechuudha egaa deemama. Kanaan duuba waan takka osuma amantaan kun bal'inaan akkatti jiru haaya olola adda addaa wanni fedhe haa ta'u maal ta'a miila isaa wallaaletti bara warra uummata kanaatu waan dubbatan nama tokko tokkootu naa hima. Har'as baalirraa bakkuma cufaa namni dawwalaa jira. Maaluma jedhan dura. Wantummaan jedhani wantummaan aaya qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Man tanaazaatum fi shay'in farudduu ila Allah war rasuul. Kun dirqama nurratti akka salaanni hajji nurratti wajjabdutti wantoota takka kan ka'e gara Qur'aana fi hadiisaa deebisuun dirqama. Oggu Nabi Muhammad jiru silaafuu Nabi Muhammad bira dhaqanii gaafatani. Har'aaf jechuu akkuma Nabi Muhammad jirutti jira hadiisni. Kanaaf jechuudha wanti kuni sirriidhaa miti. Mee dura maaltu argame? Mee maaltu rakkoo fide? Namaatu nin baranjee namaatu maarijoo jechuudha. Yoo if ajjeese namni kuunis jechuudha man qatala nafsahu. Man jiru ibn rasuulati numa jira suni maal nyaatati wanni sakaraataa nama sakaraan sun kun karaa ajjeesutti nama hin galcha hin galchu wanta akka godhuu jira malee. Kanaafuu inshaallahu mee kanarrattis ni kaasa, bakka lamaan kanarratti suuraa Ala Imraanii Baqaraa keessattis ni kaasa, lama shokkaanittis ni dubbata, namoonni dubbata, kitaabni gurguddaa jira, akkasitti ni kaasanii warri hiikkaa beeku. Gama biraatiin hoo qul man harrama ziinata Allaahi allati akhraja al-ibaadi waxayyibaati min ar-rizq waxayyibaat min ar-rizq. Allah subhaanahu wa ta'ala aliitti naqe jam'ii godhe istigraaqa rizqii irraa wanti ta'e mustalazzaan akka halaal ta'e. Jimaan kun inumaa wa yuharrimu alaykum al-khabaa'isa khabaa'isa namni ogguun beekin rakkoodha. Mee muka kaaniin inni maaliin hoosummaa fi khabaa'isa jechuu khabaa'isa keessa maaliin gala? Inni xayyibaan takka halaali takka mustalazzaata haaya rizqi irraa ta'e haaya qul hiya lilladhiina aamanu xayyibaatu min arrizq gaari ziinata Allah qul man harrama eenyu namni kun sanuti osoo haraam hin goone haraam godhani jirri kun. Qul hiya lilladhiina aamanu fil hayaati dunya khaalisatan yawma alqiyaama kazaalika nufassilu al-aayaati liqawmin ya'lamuun. Allah subhaanahu wa ta'ala. Qul innamaa harrama rabbiya alfawaahisha maa zahara minhaa yoo haraaminaa barbaaddan. Gamas gara xayyibaatatii fi gara gartee ziinaan deeminaati. Qul innamaa harrama rabbiya alfawaahisha maa zahara minhaa wamaa baxana wal ism wal baghya bighayri alhaq wa an tushrikuu billahi maa lam yunazzil bihi sulxaana wa an taquuluu ala Allaahi maa laa ta'lamuun. Antum alam amillaa jaawar. Dura garaa isa. Dura nu beeka bosee waan kana nu murteessa moo ifumaaf akkatti namni itti seenee haaya murteessaadha. Ifaa bilisaa namni waan laalu bal'ee gallaaluu qabna jechuudha. Bifa saniin deemuu qabna jechuudha. Bifa saniin namni sadarkaa irra gahuu danda'a jechuudha. Gaariidha maal jedhamuun as hogguu ol dabarrees. Fakuluu mimmaa razaqakum Allahu halaalan xayyib. Nuti haram godhu washkuruu ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innamaa harrama alaykum almaytata والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصفوا ألسنتكم الكذب. Dhuga ani yoon jee naa je'a boo jedhan. Rabbiin akkana je'a ta kanaatu kun. Takkatti haraam jeen waan kana. Mee dhiira ta'u namni gadi deematu. Lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halaalun wa hadha haraamun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Inna alladhina yaftaruuna ala Allahi alkadhib tuni kan nuti hin je'in kun halaal kuni haraam kan jiru ala Allahi alkadhiba laa yuflihun. Mataa'un qaliilu walahum adhaabun aliim. Akka kana maaltu jira yoo jenne, dhugaa rabbii sanii yoo laalle, walaa yuhillu maa ahlallah wa rasuulu walaa yuharrimu maa harrama Allah wa rasuulu. Yaa rabbiin kana halaal godhee haraam hin godhin, maaliif jarri waraqa shajarii maal godhanii nyaatan? Isaanuu sirrii hin dalayne, kana ta'an kabaa isatti seenan jechuudha. Dura fahamuun dirqama jiru. Maal jeen onal ma'buu keessattis ni seenee garii waan nyaadhamuu kana ashjaara garii qiyaasa waa'ee sakraanaa jedhanii bifa sanitti dhaqqabsiisuun qiyaasuma alfaariqi jee. Ma'buud kana keessatti argata. Qiyaasuma alfaariq. Laakiin dura wama sakraanatu namni baruun barbaachisa. Wanti sakraana fidu kuni maali? Yoo nama mirqaansu kataatu taate, bunaatu irra nama mirqaansaa takkara keessanii. Wanni namni sooratu keessatti nashaaxa sadarkaa afuraffatti si argamsiisuu qaba jedha wanni sooratan kun. Nashaaxa kan jedhamu nashaaxa kan jedhamu amantaan islaamaa. Kana maalifi wanni takka yoo mufattira taate, yoo muskira taate. Wanni muskiraa tun ammoo hoo hedduun isaa eenyumaa maa askara kasiiruhu faqaliilu haram. Dura gaa wanni guddoon namuma tokkoon garte guddoon yoo sakraansite, xiqqoon hin sakraansinelleen haraam taate dura. Dura gaa namni kun ifitti cafaqaa oolaa, guyyaa nyaataa, halkan nyaataa, hin sakraanu. Haya, tokko immoo osuma nyaatu, akkuma nama oduma biddeena nyaatu, aannan dhugu, nyaata adda addaa nyaatu, aqlii kanarratti rakkoon uumamee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa shafshaf jedhee namni maraata. Waan santu maraacha hin jaarre. Maraataa Rabbi itti fida. Wani sakraanaa ammas maraatummas hin fiddu. Maaliif hattaa ta'alamu maa taquluun Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu wanti bareechee ilaalamuu qabu, wanni sakraana jedhamu kuni alkhamru maa khamara naql maal dala hattaa ta'lamuun maa taquluuna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dura wanti kun if nama wallaalchisa. Akkasii miti, if hogguu nama wallaalchise boodan mufattirii wanni argamse qaama kanaa namaa ni laaffisaa. Eeyyee, namicha namni kun ni daddaaqaa, ni laafaa. Aayya, gama biraatiin aayya if wallaale akkuma tattahaa, kanaafuu ammas ni haqqisiisaa, ammallee jechuudha gaammaanta ni finceessisaa. Ijoolleen nuna bakka garigaritti argaa jirraa mire, nama kana akkatti ol kaaftee faadha harkiftee faa waa argeetun ka'uuf sakraanee taanan ni laafina qabaa. Wanni kun waan kana argamsi waa sadeen kanaatu sakraana kan jedhamu isa kanaadha. Aqlii namarratti taphatu, nama laaffisuu, nama ceesisee masaqisiisuu kan jedhamu kun nama qushaashisa waan ta'eef amantaan islaaminaa kanarraa dhoorgitee jirti. Ammallee wayquu beeynakum al-adaawata wal-bagdaa wasuddakum anis salaati. Ilmaan kun hogguu wanni jeefaa je'eeti, aboo rabbi nu haa araaruma, hogguu durallee ka afaanin hamallee mee boo zikrii takka nu waan inni hin qabne irratti of hin barbaadu. Raqa shajaraa eega gartee xaa'amni isaanis kan ta'u taate, wanti kun isa kana wanni addaan godhee kassase isa kana. Akka qur'aanni ji'us akka hadiisni ji'us kan dhoorge isa kana. Ifaa bilisatti yoo dutti qabaatanii wanti nama rakkisu hin jiru bar. Namni karuma tokko duufnee deemnaa bar. Namni amantaa dura dhaabbatu hin jiru guutumattu. Amantaadha seennan. Kanaafuu mee eessatti jedhe dura? Nuti jechuu dura mee bakka samitti wanni haraaminnaa murteessu, bakka tamitti mee haraam je'eeni? Bakka samitti nahiidhan fide? Bakka tamiitti akkana jedheeni kan jiru waraqa gartanii wakana xaamun almasii waraqu shajarii saniin maaltu addaan godhee? Namni kun amma maal gartee baala kana qama'aa jira, muka kana nyaate, haa qonqumaafuu nyaataa jiranii, gaafa silmaa kanuma kajuu maali kan jennu kana ifa bilisaan. Wanti kun waan argan irratti oofuu osoo hin ta'in, hawaa ifii jala oofuu osoo hin ta'in, dhuguma Rabbii saniin Rabbi je'ee taanan, Nabi Muhammad je'ee taanan, wantummaa yookaan tokkummaan isaanii gartee je'ee taanan, wanti namni dura dhaabbatu hin jiru. Dubbiin kun ifaa bilisaan gadi ilaalame wanti haasaamu amantaan haasaamu. Amantaan haasaamu. Eeyyee. Alqaat kiyeetuma fideef humna gartee oofne kuni ijmaa irra jira. Amma irrallee hogguna gaafatan bar ijmaa irra jira. Boo ijmaanni eessatti namni walitti qabamee ijmaa murteesse? Ee maali, Saalih Useymiin faan akkas, Ibn Baaz faan akkasitti faan akkasi ijmaa yoom eessatti walitti qabamanii haasawan jarri kun? Haya, warruma Hijaaz kana bicha haasa'e moo nama kaaniif yaammata? Gaaf tokko ni yaammatan jedhanii bar yaammatanillee. Haya, warri gartanii biyyoota Arabaa keessa jiru, Yamanii fi biyyoota gargariirra kan dhufani kuni matuma keessan yoo jechuu taate malee maalillee kan jedhamu. Kun immoo kan haasamuu qabu jechuu orma cufaa'u amantaan haasamu. Amantaan haasamu wantummaan laatu burhaanakum kuntum saadiq. Bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala maa lam yunazzil bihi sulxaan. Dura sulxaana jiru san amantichitti hawaa jala deemtee taqliida dhiiftee abalu akkana je'e wakari'a lakum qiila waqaal kanaafu abalu akkana je'e maal je'an, Shaafi'iin maal je'a, Ahmad ibn Hanbal maal je'a, Maalik maal je'a, namni ifaa bilisaan deemee Abbaan Haniifaa maal je'a gaafa gartanii mazhabni afran ta'e kana, gaafa kaan hoo gaafa 11 maal je'an, ifaa bilisaan jechi kuni wantummaan beekamu ummata keenyarra. Haaya, namni nusuusa jala deema. Aqwaalli nama tokkoo nassiin yoo wal gaxxame taqliid al-aamaa jedhanii kama kaafiraa sani jechuudha. Kanaaf waan ta'eef akkanumatti wanni jedhamu hin jiru. Ifaa bilisaan bifa kanaan amantaan bakka cufattu numa kaasa argaa jirra. Kanaan alatti immoo lakki waan akkanaatiin itti qaba yoo kan jedhu taate, hadiisaa Qur'aanaan alatti yoo kan wanni ittiin deemamu kan jiraatu taate gadi baasa. Maaliif ijmaa inni ammas ijmaa kamtu jira? Haya, ammas ijmaa'ummaan kunu واتبع غير سبيل المؤمنين، واتبع غير سبيل المؤمنين، سبيل المؤمنين الكتاب والسنة. Akkana ija keenya سبيل المؤمنين الكتاب والسنة. Haya, Awurooppaa ta'aniiti waan akkanaa argame jedhanii wayii galma walitti qabamaniiti namni qabamee kanumatti waa haasawa. Bara akkasii amantaan Islaamii bifa kanaan akkasitti deemanii dura immoo ijmaa'inni imkaanummaanuu isaatu hin jiruu ja'a jiranii. Mee eenyuun walitti wanni ta'an jennaan tokko maal jee, hanguma Saudii saniitu walitti har'a ja'a, hanguma Saudii saniitu akkasitti walitti qabamee ijaazumaan akkasitti murteessaniidha jee. Eenyufaa keessa jiraa jee, warri amanii kana yaamanii jee, warri amanii shookkaarillee dhufee jiraadha jee. Saboonni eegaa shookkaani qarnii meeqarratti inni kuni warri Ibn Baazii fi Maariyyoo ka jettan kuni wanni kun waluu himti yaa Rabbii, duuba qiyaamumaa fi wanni walitti ooftanii qabeen jee. Haya, wanni ifiifuu inni gaa shookkanichi yaada halaalinaa amantichaa qabatee akkuma amma nuti kaafnu kanarratti nama ji'a irraa tokko kitaaba keessatti bifa kanaan argaa jirra. Wanni illee itti bu'ee jira. Kunoo gaadisi rasuulallee rasaamunni illee itti bu'aa jira. Maaliif wanni kun lakkii baalutii gaafas gartee xaama isaanii ta'e sanii fi umumaata amantaan ji'e kana keessa kanarraa ala kophatti rasuulli jechuudha waan jimaa kanaa kaasee muka akkanaa ka jimaa jedhamu jechuudha ka jedhamu kuni akkana jedhame jechuudha. Fakkiidhaaf yoon fi namni ka argatu taate malee waa humaan jiranii dubbiin kana.